Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Dachaas Toobi. Akkam nagaa isiniin jechaa arraan tana dachaas irratti piraankii dalaguu deemna. Piraankii ajaa'ibaa takka irraa isiniin milkaa jeetii yaada. Saniifuu jaalalaa fi kabajana dhageeffadhaa maal jettee irra dalaguu deemte jechuun keessanis hin oolu. Qaadhimaan sii fitee qaadhimaa akka ajaa'ibaa tanaa sii fite jeetiin inni quban qabu jaartii saahiba isaa yookaan akkana jee irra dalaguu deema. Saniifuu kaamee waan boodara ta'a irraa isinii milkaa jeetii yaada. Akkasii hordoftoota kiyya kabajaa fi jaalala na dhageeffadhaadha. Kaameeraa dhooyfannee walitti chaana. Saniifuu turtii gaariin isin jaa hanga kaameeraa. Amma hordoftoota keenya kaameeraa dhooyfannee jirra. Amma kunoo kaameeraa dhooyfannee jirra. Akkasii meeqa waan inni ji'us irraa milkoonni waan inni ji'us waan nuti jennuunis isinis nu faana turan daawwadhaadha. Mee kana atis kottu faan tolfadhu. Mana faan tolfadhu kottu kana afur qixxeessa. Mee litti maaloo? Fide. Mee litti maal? Akkas kaa liifmaa fuulatti hineeti akka inni hin beekne goonee jechuudha akka inni hin beekne goonee irratti dalaguu deemna. Namuma inni beeku jaartii saahiba isaatii. Akkasitti liifmaa fuulatti hidhee akkana akkana jee waan meeqa irratti hojjetu jechuudha. Akkasitti dafi liifmaa uffadhu. Akkanarratti hidhatu hin beeku liifmaa irratti. Akka biraan kee adda adda dalagachaa asirratti irraa milkoon jeetii yaada. Isinis nu faana tura. Mee Hayyee taatee maal? Taatee. Akkas hordoftoota keenya kaameeraa dhoyfannee jirra. Mee amma isarra bilbilleeti isa yaamna nu faana tura. Saya kan begini. Oh, mana? Hello. Salaam alaikum Dacho. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaya? Nagaadha. Ayyo alhamdulillah. Eid Mubarak. Allah barik fiik naaf gaarii nagaa barbaada. Nagaya wallahi fayyaan qaba. Eessa jirta? Anas wantan kiyyaa tokkotti hin jiru. Ayyo. Hojii lafaa gaadheetiin nama jimaa barbaadee jira. Akkasii haa arra kottu haa boona waan ati jette sanii harkaa qaba. Bootaa irraa. Wallahi atis mijiyyoon taa akkam sayitanii fide haa Moonaalisaa tanaan sin jee isii laaltee lafa laaltu. Rabbii ji. Dhugaa rabbi tanuma silaa ati gartee xalabatte sanii sin jee rabbiin samumaa gas buuseen jaa bartan. Dabban deebisu. Atis dabbaa maal baantisa dabbaa miti waa akka ajaa'ibaa kanaan sin jeeti wayi. Awwala dabbaa wanaa fudhanii beekaa biyya. Wayi rabbi kee dabbaan si mijiyyoo akka ajaa'ibaa kanaan sin jee jaarsa jee mi'a atummaan kottu har'aan tana saahibbaan san dhiisite kottu har'a fardiidha. Ajajni erguu inni qaba yeroo. Wallaahi dhaqqabdaati hin turin ammaan tana kottuma itti ilaali dafi yoo Amma birigitti hin jiru. Mijiyyoon amma na bira jirti bara walli si dubbisiisuun hin danda'a. Wayi mijiyyoon na bira jirti ati. Dhagoo jirtee na bira jirti. An tana anaatu kana dachaas keenya malee nama biraatiin quudhuu jeeti kan hin fidee ni beektaa. Hedduu takka tasana jette mijiyyoon deemsisii kun dabbaan sii kana godhataan siin jee. Kaa jechuun yoo meeshaa dheedhii kan tuman dhugaatii itti gaafa kaa'u galatamaa itti sammaan jira. Mitiyyoo naam dura jadiida laa mustaamalaa miti tamaam. Haala dhugaa bakka itti maal isheen maal isheen jedhan dhufa. Wallahi ati nu dhufnaa dhugaadhaa malee hawaan keessummaa fitanis gaarii beektaa. Yoo ati nu dhufte sun dhugaa miti. Har'a harawaatiin inni irraa itti galteeni. Addaraa gaammoo jechuudha inshaallah ejjeeti. Namni biraa akka waan san dhufee deemu ta'a warraan tana. Lanaa biraa tokko illee isonni si bilbileef maali mana cufadhaa irra mana dhufu hundaa'u amma nan jiru jedhee biraa dhorku jira. Ishee bakka bakka dhiigaa hojjaa qabsa inshaallah maal kana joola naa jedhamti. Ayyee. Inni dhufa bakka ayyee. Yalla ayyeen turinii dafii koo. Mootoraan hin dhufa mootoraan hin dhufa ayyee. Yalla ayyee dafii kootu turinii. Ayyee itti gaarii. So much. Ayyee obboleessa fayya qaali nagayaan kootu sin jedha. Nageetti. Maan? Maan? Dhufee jira. Dachaas dhufee jira. Maan? Eenyu? Dhuftee? Seen dachaas. Baga walumaa nu geekkan. Fayyaa. Fayyaa fedhi. Alhamdulillah. Jirta? Magaalaa jirta. Maasha Allah. Nagaan gabalaan nama jiru. Nagaan rabbi nagaan. Nagaame. Fayyaadha. Alhamdulillah. Asiya. Wali jirta. Sirra wallahi. Eessa baddee? Maali badee? Akkamiin? Nee wala naa jirtu ni. Jirra wallahi alhamdulillah. Gamantaa qaba. Akkamitti? Ijji maal jechuudha? Ijji bareeddu keessa. Musummaa haadaan. Maasha Allah sattalee akkam? Akka jaa sattalee jira. Bismillah. Bishaan lafee of deema. Haa jettee deebi. Akka ajaa'ibaa sitti tolee jiraan jira. Akkamiin? Akka hojii nama godhu loozii illee ni gadi geejjibu. Looziin ta'e keessa. Maasha Allah. Ana haa. Kunis kun. Maali? Kunis jimaadha? Haa iyyuu boodaan. Maali? Irraa dhufu jiraate malee. Maal nama reessisa. Ah, Arra iida wajjuma wal geejjibu gaafira. Hojii ta'es. Haa? Hojii ta'es baa akkas goote. Hayi maal taate adii? Banaanis iddoo Keessumaa na bira naan beeka. Sumreetanaan kaamee hunduma kan haala kamitiin guyyuu afaan guggaa yaadanii Kanaafaan kadda. akkasitti kaa miyyoo kana kaa nama meeqaa jedhee jijjiira beekte Eh? nam meeqaa jedhee jijjiira jechuu dhageenyaan ganaa kana asii lafaa ka'ee akkasitti fidee dhufe. Seerri ni. Ayi sinja. Wabbaramme. Keessumaa jala haa jala nyaata wal geejjibu. Baasumaan isa wal barra. Nuti dhagaa jiru. Waa akka nama dhabuutti taa'utti ni dhagaa. Shaayii fa'aa illee dhaabbanna. Laa garuu baraan gadi dhufti jeete. Baran maal ol seenaniiti. Isin Amma ol seenanii si hojii dhufnee ammoo baas. Amma kanarraa guraan sumatti bilbilee. ijoolleen eenyu isin jaalaa? Jiraatu isin jaani? Ayyee. Hangaaree taa'uudhaan jimaan halluu dhufe jimanaa godhaa haasee waan hin daale. Na godhu godhaa jira kana godhu. Qamii bira jitan. Ijoolleen nama mudate. Boodan qabamna. Yoo tana akkami? Maal hin qabaatu? Qabu. Maal lafa garuma? Amma sultaan qabamna. Sultaan. Fuuldura bira duuba. Fuuldura waan qabamaa maali? Sultaan barbaadisa. Abbaa birraa masaa? Misiyoo muxawwaa tajaajila waan ta'eef gaa. Duraan akkuma taa'u jettan gisee aan dhufu waan dhufnaan irra gad deebise waan. Ee muxawwaa nama. Suuraa malee qaba? Taasisanii biratti maal? Eh? Isa kan miti sultaan barbaadisa. Akkanumatti. Gaafni gaafni namoonni mana Ati mijaan kan himatee waraaban. mana kana keessa naa fi isin malee nama tokko illee hin jiraatu. Anu jechuun isin waan nyaamee dhufee malee. Anis yaamicha keessan koo jeetan dhufee haa. Irraa baasite jechuun qalbii takkaan afaan gahaa gahaa. Qama yaamee jima. Qama. Yuumaanuu akkamii qabaata afaan cuqaalee taa'u Asiyaa biyya sana keessaan qabuun waan beeku na fakkaatti. Wallaan miyyoo nama miyyoo amma dhuftee biyya taates. Wallaahi. Bara obboleettii tas jira amma yoo ta'u dhuftee torbaan hin geenye. Waan ni fakkaatti argatte. Aywa namaa daaban. Daraartuu maal jette maal ishee? Bari nama maallaqa irraa qabalee biyya irraa bitee jira. Sun eessi gidannu? Eessi gidannu sun? Kafaltee kafalee kafalee fi Akkasi. isa hin taane. Bakka akkas taanaan duuba maali haa ta'uuf hin Asamma tayyaan si fide si taate wantaa si taate miti. Annaa taate. Akka jaamii yoo gaatanaa wanta jechuun baadda ganaa wannuma adina taasaa osoo. Fuula. Fuula soota banatti ajiidha kaqame jajjarin. Muciyyoonis darasaa turte biyyattis. Bakka inni darasaan ture waan beektaame. Mucayyoon darasaa turte hedduu jajjatte fuularraa isin banattu ijoollee iktiraamaan guddate jechuun naamusa. Maa akka ilaalta dhiqamee maa? Haa. Yoo tana isatti beekamu ta'e. Namni wal fakkaata jechuun kan namni wal fakkaataati sitti wal fakkaatee afaan kaadhuma inni wal irraa raajisa dubbisa. Araarsee jirta. Xiqqoo ajaa'iba. Argitanii jirta? Ee araarti malee jechuun maamilli kun mee fuulirraa bareedu si shakkeewu. Guyyaan guyyaa ijaati beektan amma. Aywa. Maal? Maamilli maal ibsu sodaattee bara. Maal? Maal? Maali gadi? Maali gadi? Wal beekanii yaa dura? Eh? Ni beektaa? Asiya. Ni beektaa isitan? Maal obboleessa ni beektaa? Kan gara ol bahin maal? Ni beektaa? Ni beektan. Eh? Ana jaarti isaa guyyaan beekne. Jaarti isaa yoo gatii Jaarti isaa miyyoo nama taarikii dhufte wal fakkaattatis. Jaarti. Nurraa osoo jechaa isaa Jaarti waan beekne. Obboleessa taaree barse yeroo nama karaa deemaa dhufu. Maamad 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 kun kamiga? Ho'i nyaatan waan dhugu maali maamad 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 obboleessa. Asiya mucaa deengatti jaarti isaa biraa hojjate irraan tana gaarii waan si. Taaribaa miti maaliif as dhugoo hin jiran jantaaf jaartiin namaa wajjin jaarsi. Kun dhiisee jaartii biraa taaree bite. Duubara jaartii jaarti isaa biraa Maal bite bijaan kan hundi yeroo maal maal abbaa kubaa sodaa sodaa rabbi si buusa. Sodaa miti jaartii isaa biyya akkamitti irraan tana asiyaa itti naamtan. Jaartii isaa bira yaadi. Eega. Jaarsi naa bira taa jaarsa kun jaartii biyya namaa keessa dhiisee biraa deema. Ati immoo jaartum isaa biyyaatti akkanatti waan gaarii naa qopheessite. Jaartii obboleessa kan ta'e ta'e siif yaaba. Maal yoo inni dhiisee biraa deema jaarsa isaa qabachuu baate siif yaaba. Ati sodaa darbi isaa dhiisee hanga sodaa ta'e dhiirtuu dhalaa sodaa Sodaataan bishaan jannataa tun Eeywa. durii. Dhalaa meeshaa duus malee zamjaa akkamatti illee jaartii obboleessa. Seeganaa immoo. Ati immoo afaanii jabartii irratti dubbatta asiyaa argatti. Jaartii isaa biyya waggaa juma xiqqisho illee gaafatonni. Jaarsa. Yaa Rabbi kee. Hayya gaafa sodaa dhiibtee gaafa sodaa dhiibtee dhalaa barbaadda jiru kee qameeti. Allah maak. Yaa Rabbi karaa nuun deemu jirta. Ati asiyaa akkamitti kana goota? Yaa Rabbi kee mucaansa jimaa kee qame hin jee. Akkamittiin jimaa kiyya qaban asiyaa? Jimaa qame. Gaafa sodaa dhiibtee dhalaa barbaaddatta. Gaafa sodaa. Kaan taan jaartii saahiba kiyyaa jira. Taan jaartii obboleessa kiyyaa jira. Taan isiitu saahiba. Maal Rabbi si godhe? Amma silaati an dhalaa dhabeetiin jechuudha jaartii saahiba kiyyaa silaa inni taariba kutee mititi. Taariba kutuu miti yoo inni du'ee gartee miti. Wallaahi asiyaa ittiin qalbisuu qaban. Duusittiin ka'uu sodaatiin gaafa taariba deemaa walitti hin galeetu jira. Inni maal ta'e? Kanaas taariba deeme malee isa dhaqisuu deemaa miti bakka dhaquu isa. Ati biyya yoo si jaalatte saahiba keetii obboleessa yoo ta'e amma rakkina qaba. Amma ishii isuma wajjin jiraatin malee biraa kutee badhiisee deeme. Ahaa jaarsi biraa kunnaan uummata akka rakkoon hin jirtu jechuudha. Kun taariba kutee kan biraati. Waan adda. Kalaas faraquma iddoo jiru jechuudha. Na dubaana eenyu seeree yookaan taariba kute. Asiyaa Ati manuma. gaafa sodaa dhiiftee dhalaa wajji haasoftaati. Wallaahi manuma kana Inti hambi baddaa taaye taaye taaye. Laa wabillahi kan gama kana. Ati sodummaa rakkina dhummaa Kan taaye. kana sanii kun. Taaye Laa wallaahi jaarsi. Hayyata biraatiin si bitaa taaye. Kan andar moo raafiti. Naaf si bitaa yoo Kan anaa badi kan seeraa na biyye. Naaf si bitaa taaye. Hambi baddaa taaye taaye taaye. Laa wabillahi kan gama kana. Ati sodummaa rakkina dhummaa Kan taaye. kana sanii kun. Taaye Laa jaarsi. wallaahi Hayyata biraatiin si bitaa taaye. Kan andar moo raafiti. Naaf si bitaa yoo Kan anaa badi kan seeraa na biyye. Naaf si bitaa taaye. Maamad si ta'e taa'e si ta'u badhus aadiidha taa'e. Kanaas ni fedha laasaa keenya naniis. Kanaas nani. Nani. Sayoo naniis ta'oo yaani. Lakkii ani sa'aan qabdu aadiidha namni yoo walii hanga ta'es rakkina. Siyaagachuudhaa miti laa yaa wala ni haasaa isaa ta'e. Siyaan ta'e taa'e. Yaa asii adiitu waan hin taphanne. Mee biraantiin taatu kan jaarti isaa biyyaa baay'ee. Awwaati maashitti jechi deemnee yaa. Wayyaa. Kanaas maashin maashin nama kiyyaati. Yaa ati Asiyaa gaafa yaa meetiin piraankiin taate bara Asiyaa. Dubbii sana. Subi subi subi. Asiyaa. Laali. Namni dhageessaa siistama tokko jira. Namni kaameraa banee oggaa namni walitti aare piraankii jechuu eegalee jira. Tun piraankii miti Asiyaa kun waan hin Nana jira. dachaas kan jedhiifamaa siin jee. Sana hojiin gootan. Hojiin miti si bitaa. Waan isin keessa jiru. Haa dhugumsanii si bitaa yee. Dhugaasanii si bitaa. Dhugaanis si bitaa. Hin ta'u Amma godhe. Amma dhiifama naa godhe. Silaalchaa bin godhe dhiifama. Daawwattoota biyya dachaas akka xaaree jira. Sadi immoo kaamee waan inni du'us irraa milkoonee dhufee jira. Ajaa'iba nama daddabe okay. Sadi immoo lolaa obboleessi kiyya dura xaaree jira dhiifama gaafadhee jira mi'atis kaa daawwattoota kanan. Viidiyoon teenyuti. Viidiyoon daddachaas tuufiti. Saniifuu viidiyoo illee tasaati piraanki kana illee isirra dalaynee jirra. Saniif hordoftoota dachaas tuubiidha. Piraanki kana isinilleen akkaan itti kofaltan isinilleen akkaan komentii jala galtan jedhee yaada. Laamee isinummaan koomantii jala barreessaate jaartii saayibaa namni mana namaa yaamee. Haadhi maanaan si ijaazaa si buuse kootu ggaa jaammee wanni kun maali daawwattoota keenya mee deebisaa kana isinummaan jala kennaadha. Inshallah illee dhiifama godheetiif hin jira gaa viidiyootti illee Nu godhame. keetiin aan jaanii. Dhiifama nu godha. Eid Mubarak. Eebaas maamilli Mubarak jecha isarraa is milkooyne jirra. Har'a guyyaan Eid viidiyoo illee viidiyoo ijaati. Iida Iid Mubarak isin jecha isaas dhiifama gaafanne turtii gaarii. Ayilleen dhiifama naa godhe okay? Dhiifama si godhee jira. Dhiifama naa godhe. Akkan si godhuun qabu ture garuu immoo piraanki dhisa. Jaarsa kan rabbi nagaan suuti siif haa geessu. Akkas gaa daawwattoota keenya gaa kunoo gaa piraankiin isaan irra dalagan tana fakkaatti. Viidiyooleen teetiin aan waan takka hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.